تتاسسيتو it is one of separative languages يعني ركوبة صنبا خاني صنبا خانا إيل تجيجو إيلا separative يرو يعني إيلا تهيتو pathologic chronic irreversible dilation of bronchi and bronchi sababa dhukkubaati yeroo dheeraadha akka utuban deebinetti bronkaayidaa fi bronkiyooliin tun yoo babal'atte yeroo san bronki taasis jaani akka walitti hin deebinetti ballatte dilation of bronchial wall results isiin tun gar malee babal'achuun air flow obstructionif qilleensi keeysatti seenuu malee akka keeysaan baane impaired clearance of secretion dhangala'aa of keeysaa baasuu dadhabdi causing sputum to pool inside isii ballatte san keeysatti akka wali qabamtu akka keeyshaatti akka keeysa gassee takka akka keeysa taa'u dilated area instead of being pushed upward bakka silaaf irraa ala baaftu of keeysa gayya bakka silaa alatti irraa bu'u akka keeshaatti keessa yaa the pooled sputum is provide sputumiin walitti qabamte sun naannawa akkamii infekshiniidhaaf kenniti environment conducive to growth of infection pathogen bakka infekshinii sun keessatti guddatu iddoo san kennitii fi this area of the lungs are thus very vulnerable to infection iddoon isiin itti walitti qabamte sun somba keessa bakka dhukkubaaf saaxilamtuudha. Bronchiectasis is usually localized iddoo takka qofa bakka qabdi affecting segment or lobe of lung most frequently lower lobe bronchiectasis takka kutaa sombaa qofaan miidhama hedduu garuu loobii sombaa keessaa warreen gaxaan warreen jalaa achi keessatti aakii walitti qabamtee baakteeriyaan achi waloba koosiinsaa yookaan riskii faaktariin eerwee obistiraakshinii karaan qilleensaa yoo cufamee ture isin sun akkuma bal'attetti hafti kabiraa diffuus eerwee hin jiru karaan qilleensaa miidhamu garmalee pulmonarii infekshiniidha dhukkuboota sombaati jeneetik disoordarii rakkoolee shanyiiti. Such as cystic disorder. Cysticiin kun waa keessa bahuusa. Sababa seeliin ofiif wallaaltee fudhuuteef waan raama jiran. Inhalation of noxious gaasii. Gaasii hamaamaa yoo isaan seen gaasiin karaa san miidhuu danda'u. Repeated pneumonia. Irra deddeebi'ee nama pneumonia gabaabu. Santu bronkiektaasisiin itti dhufu. Respiratory irritation smoking wantoota karaa qilleensaan akka kaasan repeated upper respiratory tract infection dhukkuboonni karaa qilleensaa olaanaan huban kun yoo irra deddeebi'anii qabaa oolan underlying disease dhukkuboota jalaan jiran akka cystic fibrosis genetikiidha waliidha jedhu immunodeficiency immunity gabbootuu ta'u HIV faa qabaatanii TB faa complication of measles ammas. Complicationii shifteeti yoo fayyuu ba'a fi pertosis qakkee whooping cough jedhanii isii yoo wallaanamuu baate namtichi osoo qufa'uuti bronkiin kun akkuma bal'atetti hafa. Pathophysiology isaa akkami dhukkubni kun adeemsii ni dabru inflammation associated with pulmonary infection qulqullin sababa dhukkuba sombaarraa dhufe damage bronchial wall dhaaba bronkaayii kana balleeyseeti. Causing loss of its supportive structure caasaa isii tana qabee dhaabbatuun san akka wal gadhiisu godha. Diminish cilia function cilia achi keessa jiru ka qofa iyyuun san dhabamsiiseeti retention of secretion and obstruction dhangalaan bakka silaa keessaa ba'u achi wal qabameeti cufa karaa san collapse of alveoli distal to obstruction bakka cufaa sanirraa albiolaayin irraachi fagoo jirtu hundi waliin maxxanti increase mucus production aakii inni heddummaatti
reduce the elasticity ballatee dhiphachuun isaa suni ni irrata elasticity jechuun permanent dilation of anxious area intraco bronchial tree inni garri olaanu kun amma bronkaayin irraa ol jirti sombirraa gad jira bakki kun garmalee ballachuun yoo wali deebuu baate wanni dhufe hundi keessuma gad deemti malee duba waliin deemtu. Inflammatory scarring sababa qulqullaarraa godaan isaa dhufe or fibrosis dhufe replace functioning lung tissue tissue sombaata duraan dalagdu kana bakka san bu'a godaan isaa keessa wal ga'a. Respiratory insufficiency dhufa waliin hargan sun gahaa miti decrease ventilation qilleensi ni xiqqaata. Increase ratio of residual volume hangi silaa qilleensa somba keessatti hafee somba addaan dhorkuu suni ni xiqqaata. Ventilation perfusion imbalance dha qilleensa hangi qaamni barbaaduuf hangi inni raabsu waliin madaalu hypoxemia dhufa oksijiniin dhiiga keessaa gabbu. Clinical manifestation nama bronchiectasis qabu chronic productive cough qaba qufaa cimaa qaba aah jedheeti waa tuufa aahiinsa ni ajooyti prolonged sputum foul of smelling ni ajooyti offensive dha ni qufaa aahi tuufa aahiinsa hedduudha isummaan sunu eelaa fakkaatti fooliinis ni ajooyti. The sputum typically from ciliar aahiinsa suwaa sadii irraa wal dhufti when collected in glass container yeroo nii fi qaruuraa keessa waliin naqan waa sadii qabdi laayira sadii bakka sadiitti dabaati inni gara gubbaadhaa foomi hoomach mukasii qaba inni jidduudhaa likwidi dhangala'a inni jalaammoo sedimanti waan akka hattaati jajjabdu akkasitti bifa sadii qabdi waa sadiin kanarraa waliin dhufu. Inni gubbaa mukasiidha kan jidduu dhangala'aa karaa jalaammoo jajjabdu. Clinical manifestation nama kan mul'atu hemoptysis qaba jechuun aahii san keessa dhiigaa jira. Clubbing of finger jechuun qubni kanatti qottorruu fakkaata fiinxarraan qeensi isaa kana irra kan mammaramu jirma fakkaata. Inni biraa repeated episode of pulmonary infection dhukkuba sombaatiitu irra deddeebi'ee qabaa oola. Fever mala isin wheezing qaba laydaa qaba general body weakness qaamni guutuu ni laafata xiyyeeti jedha night sweating qaba halkan ni hurku weight loss qaba kiiloon isaa gabbuuti anorexia qaba nyaanni ittiin tolu. Diagnosis isaa ka jalqaba history inni lammaffaa physical examination quba san faa laalu radiologikaalii peribronchial fibrosis naannawa bironkaayii dhaan yoo fibrosisiin sun naannawa bironkaayii kana jiraate raajii irra ni mul'atti maal fakkaatti honeycomb appearance jechuun dhaaba deemaa fakkaatti raajii san irratti segmental lung collapse yoo nii fi walitti kan maxxane taates ni mul'ata. CT scan can detect cystic fibrosis yoochi keessa kawaa biqilan taate CT scanidha kompiitaraan adda baasan to rule out neoclassic obstruction neoplasmic kaansarii ta'uudhaaf siistikii ta'uudhaaf cufaan sun maalirraa dhuftee kompiitaraan adda baasan bronkograafiidha ka bira bronkograafii jechuun bronkaayii kana asiin keessa gakkaanii ilaaluudha definitive diagnosis kan beekamaan. Medical management namticha rakkoon isaa maali aahiitu keessa walitti qabame hiisha san keessatti kanaaf postural drainage gravity fayyadamtee namticha mataa gaggara galchitee keessaa yaasu mucoprolant sputum maybe removed by bronchoscopy meeshaa bronchoscopy jaamu fayyadamteeti aahiin sun keessaa isaa godhamullee ni danda'a aahiin sun keessaa yaafamu antibiotic to treat bacterial infection dhukkuboota baakteeriyaadhaa yeroo san jiran wallaan of antibiyootikii kennaniif bronkoo daayileetara warreen bronkaa isan babal'isan
vaccination against influenza and pneumococcus pneumonia PCV kennu kattibaati influenza dhaati pneumococcal pneumonia dha PCV dha kennu. Inni biraa sarjarii dha yoo wallaanamuu dadhabee baqaysanii resection or lung transplantation takkaarraa muranii yookaan immoo ka biraa bakka buusanii. Nursing management nursing maal gorsiti nama kana. Encourage to stop smoking and other factors that increase production of mucus. Wantoota oomisha mukasiidhaa kana dabalan akka dhaabu ajajji. Teaching patient and family how perform postural drainage. Amma gaasilatti qufayee aakii baasuu hin danda'u yeroo aakii irraa baasuu barbaade inni postural drainage ma godhata. Akkamitti akka godhan maatii barsiifta. Fuula gaggaragalee namni kun qubatana keessa dadhabee booda dirqiin qufayee akka ofirraa baasa. Encourage to increase fluid intake dhangala'aa hedduu akka dhugu gorsuu fi assess patient nutritional status and appetite fedhii nyaataa haala nyaata isaa amma laalu. Teach patient about early sign of respiratory infection dhukkubsataa kan inni barsiifta. Waa'ee maalii mallattoolee jalqabaa dhukkuboota sirna argansu. And the progression of disorder akkasumas cimina dhukkuba kana dhukkubni kun yeroo itti hammaachuu jiru mallattoo akkam akka raffitu ni barsiifta. Complication nama bronkiektaasisiidhaan qabame yoo wallaanamuu baate rakkoon itti dhufu tokkoffaa atelektaasisii sumbii guutumaa guutuu waliin maxxanu ka biraa niimooniyaa itti dhufu respiratory failure hargansuunsaa ni dhaabbate. Atelektaasisii dhalaala laangii kollaapsi jechuudha waliin maxxanu sombaa. Closure or collapse of alveoli. Sombii waliin maxxanu yeroo jennu alveolii dhaatiitu waliin maxxanii adda diriiruu jiti. Maybe acute or chronic. Takka acute isin jennaan yookaan chronic isin jennaan maalirra hundooyinee ranging from micro atelektaasis to macro atelektaasis. Alveolii waa xiqqishootu waliin maxxanii moo guututti. Micro jechuun isatti. Atelektaasii xiqqaa maakroon ammoo guddaa. Excess secretion or mucus plaque may cause obstruction of air flow. Dhangala'aan hedduun achi keessaa oomisha aakii takka mukasiin karaa sanii cuftu obstruction of air flow fiti qilleensi kan dabarre gooteeti resultiin atelektaasis in area of lung sumba keessatti bakka san waliin maxxansuu dandeessi atelektaasii fiduu dandeessi. Atelektaasis is observed in COPD. Atelektaasiin kun dhukkuboota COPD keessatti mul'achuu danda'a. That impaired or block jechuudha. Impaired jechuun block jechuudha. Ka cufu karaa qilleensaa. To an area of lung. Somba keessatti bakki takka karaan cufamee qilleensichi dabruu dhiita. Fakkeenyi isaa obstructive atelektaasis jedhaniin atelektaasii akkasii. Ka cufu. High risk for atelektaasii namoonni itti dhufuu danda'an. Inni jalqabaa post operation eega baqaifamee booda yoo qufa'uu baate deep breathing yoo godhuu baate. Supine positioning yeroo dheeraadhaaf yoo turte duudaan ciiftee splinting of the chest wall because of pain sababa dhukkubbiitiif qoma tana if qabee warreen taa'u yoo socho'ee qomaa dhukkuba. Abdominal distension warra garaan garmalee bohoa. Secretion retention namoota dhangala'aan keessa walitti qabamu. Airway obstruction warra karaan qilleensaa cufamee fi impaired gas cough reflexes. Miirri qufaadhaa sun namoota galawuu diti. Wanni silaa qufa isiin jaasu yoo keessaa miidhamte akkiin waan keessaan baaneef namoonni kun carraa atelektaasisiin isaanii ol kaa'u. Types of atelektaasiidha jira. Gosoota atelektaasiidha. Inni jalqabaa absorbitiifidha. Absorbitiif yookaan resorbitiif jedhaniin kuni bironkaayii cufame. Absorbitiif kan jedhaniin kan xuxamuu danda'u jechuudha. Weem bironkii halluu maniis obstiraaktidha. Tuubboon bironkaayii sun yoo cufamte. Gosti lammaffaadhaa kompireesiif jedhaniin. Kompireesiif wanni jedhaniif keessaa mitimma alaanii waa.
keessatti as dhiibuuf jiran. Excess fluid in pleural cavity and the push lungs. Somba gamana as dhiibu. Waato pleural cavity qomaa fi somba jidduu jira. Dhangalaasantu somba kana walitti as dhiibu. Push medicinium to control lateral lungs. Medicinium kana tiraakiyaa asiin gad deemu kana gar tokko jallisa. Keessaa waan tiraakitaayisiin gosa kanaa kun shiftiingii qaba tiraakiyaan gara sanii jalla. Tiraakiyaal shift kaardiyoopulmonarii imbaaraasimanti sombaa fi onneen iddoo isaanii gadhiisanii deemu. Gosa sadaffaadhaa kontiraakshiniidha. Kontiraakshiniin weeni eksas faayibiroosiisi pireezanti. Faayibiroosiisiin tishuu babbaddeetu keessa heddummaati. Gosa sadeen kanaa jira. Absorbitii fi biroonkaa jechuun kompireesii fi waatoo alaa as dhiibi. Kontiraakshiniin ammoo waatoo keessa guute. Kiliinikaal manifesteeshinii nama atileetaayisii qabu inkiriisiingi disiiniyaa hafuura baafachuu hin danda'u qufaa qabaa qufaan isaatti itti heddummaata ispuutoon pirodaakshinii wantoonni kun sadiin itti heddummaata. Enlaarji laangi tishuu involvimanti yoonii fi tishuun hedduun keessaa hukutaan sombaa tokkofaan kan cufamte taate maarki rispaayiraatorii distireesii afur baafachuu gonkumaa danda'u. Taakikaardiyaa qaba. Daawwannaan onnee ol kaatii taakipiiniyaa qaba. Afuura ni jarjarsa. Piluuraal peenii yeroo afuuraan baafadha jee ni dira. Seentaraal siyaanoosisii arrabaa fi hidhiinsaa hundi bifa biluutti jijjiiramti. Difikaaltii obbiriizingi supiin poozishin. Dhugaa duwidaan ciise hafuurummaa baafachuu hin danda'u. Aar aanshiyas ni cinqaba. Inkiroonik atileektaasis saayin indi bitamaar similaar. Mallattoon isaa waluma fakkaatti yoo kiroonikii taates mallattoon isaanii warreen akiyuutiitii wajjin mallattoo uma dubbanne tan. Manaajimantiin isaa galma qabna. Wallaanuuf. To improve ventilation and remove saturation ka jalqaba. Hafuuruma san akka seenuuf godhuuf dhangala'aa isaa baasu. In case of bronchial obstruction yoo hacuufan bronchaa'e taate saturation irraa saturation must be removed. Dhangala'aa sun keessaa bahuu qabu. Akkami keessaa baasanii chest physiotherapy. Akka postural drainage. Postural drainage giraaviitiidhaan fuula gara galchanii dhadhahuudha. Somba kana. Dhuitee qofa jettanii baasu. In course of atelectasis compression yoo alaawaa as dhiibuudhaan cufame taate immoo goal is to decrease compression. Compressionii sanirraa hir'isu maal goone thoracentesisiidha. Thoracentesisiin kan procedure dhangala'aa pleural cavity keessaa ittiin baasan. Prevention first line measuring rakkoon atileektaayisii namoonni riskiidhaa poost operatiivii fa'aa jiru. Nama eegaa baqaqifamee booda jiru. Kanaafuu frequent turning duwidaan yeroo dheeraaf akka hin ciifne gamaa gamana gara gaggalchuu early ambulation yeroo oofu. Large volume expansion manual jechuun akka somba kana bal'isan deep breathing fi calf exercise fa'aa irra deddeebi'anii. Incentive spirometry jechuun hamma hafuura isaan baafachuu danda'an fa'aa safaru afuuf jettee waan ta'e kennite fiinyaa fa'aa. And the coughing exercise qofa jettaan ammaa. Rakkoon biraa laangii absasiin madaa'u sombaati moo. Laangii absasiin necrosis of pulmonary parenchyma keessi sombaa tishuun keessa jirtu sun akka deebi'uu dandeenyetti. Duutu sababa maayikiroobiyaalidhaati sababa baakteeriyaati. Jeneraalii wanti koosii ta'uu danda'u aspaayireeshin of anaayiroobik baakteeriyaa. Baakteeriyaa bakka oksijiiniin hin jirretti wal horuu danda'u jiraachuu danda'u yoo karaa qilleensaa kana keessa gakkute fe'amaa wajjin bishaan ba'aa wajjin dhangala'aa ba'aa wajjin yoo gakkute achirraa dhufa. Chest x-ray demonstrate nama madaa sombaa qabu. Dhugaa raajii isaa ilaalle kaavitii of atiliisti 2 seentimeetirii ura bana madaan sun seentimeetira lama fa'aa irra mul'ata. Madaa'u sun baay'eroo jiru. Kooziin isaa maali? Madaa'u sun baay'ee kana. Orgaanizim firikeentilii asoosheetirii wiisilaangii absasaar
organizimiin isa kana hojjetata qaban ka jalqaba staphylococcus aureusidha tokko. Inni lammaffaa Klebsiella. Inni sadaffaadha other gram negative species. Baakteeriyaan gram negatiifidha waan hedduu jajjabaadha. Warreen kun sababa madaa usoombaa ta'uu danda'an. Site of lung abscess isa bakki madaan tun jiru. It is related to gravity and determined by position. Bakka inni jalaan gad'aan bakka gad harkittu san bakka baakteeriyaan kun irra walitti qabamu. Akkasumas determined by position iddoo inni jiruunillee adda baasuu ni dandeenya. Posterior segments of upper lobe gara duubaa loobii olaanu gara duubaatiin. Superior segment of lower lobe are most common areas bakka kana lamaan. Loobii gara olaanan tahee gara duubaatiin gara duuditti ci'aanuu fi isa gara jalaa tahee superiorii. Loobii gadaantu maddii oliitiin. Yoo haa olaanu taate immoo gara duubaatiin iddoo sana lamaan most common areas bakka himatamu. Mallattoon nama kanarra mul'attu maali? May vary from mild productive cough to acute illness. Qufaa hedduu qufaa akii qabu sanirraa ka'eeti incidence fiivarii qaba laayidaa qaba. Laayidaatutti dabalaa deema. Productive cough with moderate to copious amounts of fuel smelling. Akii waa xiqqoorraa hanga hedduu tan fooliin isii ajooytu. Madaarraa waan dhuftuuf eelaa waan qabduuf ni ajooyti. Sometimes bloody sputum qabu. Aakiin isaanii dhiiga qabdi. Leukocytosis may be present. Leukocytiin keessa jiraachuu danda'a. WBC. Pilorisii qaba. Ni diddira. Dhukkubbii qomaa kan yeroo hafuura baafatan nama dirtuun pilorisii jedhanii. Yookaan dull chest pain qoma kanaa guutuu dhukkuba. Dhisiiniyaa qaba. Fuura baafachuun danda'u weakness qaba laafina qaba. Anorexia and weight loss are common. Nyaanni ittiin tolu kiiloon isaa guyyaarraa irrachaa deemti gatti. Diagnostic findingiin akkaataan itti adda baasan physical examination keessaa yeroo dhoohitu during percussion dullness dhageessa. Dalii silaa eessarra dhaga'uu qabda bakka orgaaniin jalaan jirurra dhageessa. Ammoo sombarratti wanni ati dhaga'uu qabdu resonansii sagalee qilleensi keessa jiraachuudha. During percussion dalnessi dhageessa. Akkasumas breath soundiin absentiidha. Sagaleen dhageessu sagalee hafuura baafannaadha. Keessaawu intermittent pleural friction akka waan waa warriga yeroo inni hafuura baafate. Pleural friction jaaniini yookaan grating isni jaaniini. Raabiing saawundii isni jaaniini. Raabiing jechuun fakkeenyaaf dallaa qorqoorroo yeroo kana waa harkisaa deeman girrka jettu san raabiingiin akkas yeroo askulteeshiniidha kan dhaga'uu dandeessu. Yookaan immoo karakilii akka waraqaa caccabsan. Feestaala jajjabaa fa'aa yeroo caccabsan sagalee isaa san. Chest x-ray if conformatory. Namoota mallattoo kanarratti agartee raajii ka'uu qabu mirkaneeffachuudha. Aakiisaan raafuutee sputum culture to identify bacteria. Fibrooptic bronkoskoppii. Bronkoskoppii mataarraa kaameeraa qaba. Fibrooptik jechuun kaameeraa qaba viidiyoo waraaba afaaniin keessa gakkaanii. Prevenshiniin isaa reduce risk of lung abscess. Amma rakkooleen isaa ka'umsisaa dental procedure afaan keessa yooniif ilkee yeroo sii dhaaban baakteeriyaan afaan kana keessa jiru yoo gakkuutti sombama dhiisuu danda'a. Kanaaf rakkoo tana hanbisuuf appropriate antibiotic therapy before any dental procedure. Procedurota afaan keessa godhamuun dura dawaa fudhachuu qabdu antibiotikii. Adequate dental and oral hygiene qulqullina ilkaanii fi afaanii eeggachuu. Appropriate antimicrobial therapy for patient with pneumonia. Nama michii sombaa qabu nama pneumonia qabu dawaa sirriidhaan sirnaan kennuuf. Medical managementiin adequate drainage of lungs through postural drainage.
dhangalaasan keessumaa yaasu chest physiotherapy dha. Sometimes may requires yeroo takka takka maal barbaada insertion of percutaneous chest catheter kaateetara faa keessa kaayuu barbaada. Kan dhangalaasan keessa yaasu for long term drainage of abscess madaasan keessa yaasuu dha. Diet high in protein and calorie nyaata pirootiina qabuu fi akkasumas anniisaa qabu pirootiinaa fi kaarboohayidireetii nyaachuu qabu. Farmaakoolojikaalii dawaan kennamuuf dhukkuba bakka san ga'eef PO humaan gootuuf dawaa IV dhaan IV antimaayikiroobiyaalii kennamaaf. Based on result of sputum culture and sensitivity of organism bu'aa qorannaadhaa sanirra hundooyne bu'aa qorannaa sanirratti hundooyneeti IV dhaan kenninaaf dawaa. Rakkoon biraa asmiin ga'a. Reversible airway obstruction karaa qilleensaa yeroof cufamee banamu asmii jaaniin chronic inflammatory disease of airway dha. Dhukkuboota qulqulluu karaa qilleensaa tahee reversible airflow dha banamuu danda'a irra deebi'ee. Sababni asmii dhaa maali? Asmiin sababnis airway hyper responsiveness karaan qilleensaa kun hanga silaa deebisaa deebisuu ol yoo kaka'e. Fakkeenyaaf waan mixii xiqqishoo qubaanis yoo kana gootinu maal jeeftu dhagaa guddaa fiddee yoo dhoofiteen hyper responsive jechuun akkas. Mukoosaa dhiiteemaa mukas nyaan achi keessa jiru sun dhiitahuu fi mukas production akkasuma niisni dhiitahee wahiis ni oomisha. Patient with asthma may experience namoonni asmii qaban symptom free period qaban yeroo nagaya qaban alternating with acute exacerbation which lasts from minute to hour or day yeroo nagaya qabanii san booda asuma dhufaniiti cinqaman asuma dhuftee qabdi sa'aatiidhaa fi guyyaa faarra teessi cinqinsu yeroo symptom free qaban. Amalli asmiidhaa asthma is characterized by reversible inflammation and obstruction qulqullaa fi cufamuu karaa qilleensaa ka irra deebi'amee wayyaahuu danda'u intermittent attaakii qabanummaas irra deddeebi'anii qabamu sadan onseetii ammuma qabamu vary from person to person namaa nama garagara. Severities vary from shortness of breathing to death cimiinyi isaa hafuura sikkutuu irraa hanga sijjeessuutti asmiin. Koziin isaa maali? Asmiin sababa hin qabdu piriidispoosiingi faaktarii qabdi waan isii tana nama fiduu danda'u. Ka jalqabaa alarjiini. Alarjiin jechuun waan qaamni sun hin feene. Jeenetik piriidispoosiishiini shanyummaa dhammaas. Kooman alarjiiniin wantoonni qaamni hin feene kan namni irra hedduun hin feene siizinaaliidhaa fi periniyaalii jira. Siizinaal jechuun kan wayitii takka qofa jiru. Periniyaal jechuun immoo qaamata guutuuti. Siizinaal jechuun wayitii garaaraan faan jiru wayitii kasee kan wayitii qabu periniyaaliin qaamata guutu. Common trigger for asthma symptom and exacerbation wantoonni mallattoo asmiidhaa tana namatti hambisan extrinsic agentiidhaa fi intrinsicidha. Extrinsicii wantoota alaati. Intrinsiciin ammoo kan keessaati. Paatoofiziyoolojii isaa yoo laalle jalqaba piriidispoosiing faaktarii fiimeelii atoopii fiimeeliyaa wantoota isii tani jalqaba nama fiduu danda'an kunis infilaameeshin fida. Haayipar rispoonsiivinasiin karaa qilleensaatti illee infilaameeshin fida. Riiskii faaktar foor egzaazarbeeshin mallattoon tun akkas cimtullee kan godhu tokkoffaan alarjiin waan qaamni hin kalammaffaa dhukkuboota karaa qilleensaati. Eksarsaayizii sochii qaamaa godhu. Weezer cheenjii haalli qilleensaa faan jijjiiramu. Ekspoojar tu salfar daayoksaayidii. Ekspoojar tu fuud waan qaamni keenya feene foolii qaamni keenya feene addiitiif meedisinii dawaalee fuunfatan fa'a. Dawaalee haraaraa sitti aanfa waan qaamni keenya hin feene yoo fudhatte
كوني مال غودا استيمولات immunoglobulin E غودا immunoglobulin E خاني allergy سان إتي سودرانو يرو allergy نفته يدومي نعمد إني خوني مد دي جو ماستسيلي اكتبيت غودت ماستسيلي كو يرو اكتبيت تي كيميكال ميديتر ورينا كيستاميني برادي كاينين فا بروستاغلاندين لكوترين كانا خخاسي برونكاي دراولي چوفر داجا causal factor in exposure to indoor and outdoor allergenic indoor jechu khamanati wa mana khayset foley season dindi outdoor ina mota alati tiretu tak darara mukha pa indoor ina mota mana khayisati occupational sensitizer foley bakadalaga kunundi inflammation bida inflammation in kun airway flow limitation go undinu أكوالي غلط ملتولين أسميدا ويزينجي بكافي في ديسينيا چيستي تاي دينيسي كما دوكوا أفورا يتجيتا نيوكوفا أفورا بافا جندن دهوت إيه تجا ملتوزا إني تيانو خونيس كانيني أغار سيسو أكاتا سيلين تون مدديتي سيلين تون كخاتي خراك اللين ساخانا دوباتي چوفتو إني غمنا خون ها نورمالي دي كغمنا خونا مو خانا ماسمي كبوتي الدينيا سي خانا لالي نغمنا خون بلانا سنگرو دراتي قاتي جرا ولدي دينا درا ولد شوفان clinical classification of severity همينيا اسميدا اكاتا تدقودا severity in patient greater than 12 years نما ما كولا لما اول جرو intermittent يجورا ملتون ثوربانيت يرو لما غديو تاتي انترميتنت جاني سيمبتم فريكوينسي ناي تايم سيمبتم يرو هالكانيتيس كوبا ولا غاغا ان كارافول دوراتي وياهوزا انترفيرنس ويز نورمال اكتيفيتي يوز اوف شورت اكتينج دوا فيدمو كانرا هندوني ولا غاغو انترميتنت كان جنون دبري دبري دي كان جنون توربانيتي يرو لما قد كدفو يوتات هل كان ملتو هل كان كيسي سيكدفو دا توربانيتي يرو لما قد يوتات غرفو دراتي پرسنتي سدي تامي اول دلغة چوني دنده يو جن نورمال اكتيفيتي سن اور كن يو جن دوا توربانيتي يرو لما قد يو خبرو تا دي خوني دبري دبري دو مايل دي كان جنون گو يو تنده ومالي توربانيتي يرو لما قولي باتتي ويا سدي هنگا افوريت هل ملتون هل كانيت هل كان كيس جنكم ماينر ليميتيشن يكا بدل غار توربانيت يرو لما اول فايده دواء دواء في فيف غودنس مودريت كان جنوم كم ملتون غو يوتلوفت هل كان هندو خانيت تلوفني غرو توربانيت يرو تكا اول تلوفتي كونيما غرافول دراتي اتهاماتي exacerbationي فرسنتي جاتا مانغا ستي تما سام ليميتيشن يدا كبا دلغا هندن دلغو غيو ني فاي دما دوا ورين سيفر جانين كرو سرو اتو دي غيا غوتو خناب جين كما اول هل كانيس اوفن 7 تايم بير ويك تورباني تيرو تورب فرسنتي جاتا ماغا دي امي وياوزا extremely limited ida dalaga dalagun tendehu dawa several time per day guyumattu yero heddu fayida malaton ijonas mila sadi clinical manifestation is most common serit symptomatic malatonas mi urgutu sadi kan kafi dysenia afura bafachu dadabu chest tightness qomatana itrakata wheezing jechu prolonged expiratory phase alatti baafachuun dandu rakko waras miira qilleensa keessanni fudhatan kanuma seeni kanaatuun baan xiyyiif yaahumnaanin baasayyee if exacerbation yootti hammaachuu jiraate diyaaporeesisii qaba urkaa irraa yaa taakikaardiyaa qaba dhawannaa onneet dabala seentaraal siyaanoosisii qaba afaanii fi arraba faadaatiitu halluun isaa jijjiirrata kabira clinical manifestation in bra hypoxia genetic confusion of wallal
increase the heart rate and the blood pressure dhiibbaan dhiigaa tiifi palsiileen ni dabalti respiratory rate nama kana afurtama laqqi normaaliin silaa 24 qaba parsellii briizingii faa qaban akka nama bronkiitaayisii faa qabu use of accessory muscle maashaa dabalataniiti harganan filaring nostril filaring nostril jechuun funyaan kana akkana bakbak godhan jechuun filaring nostril jechuun akka harreen yeroonii fi hafuura harreen baafattu san filaring jechuun akkasi diyaagnoosisiin isaa jalqaba histirii gaafata seenaa warra isaanii fiizikaal egzaamineeshinii goota cheest eksireeyii goota raajii san booda ispoortamii ilaalta ispoortamiin qabiyyeen isii maal fakkaatti karee fuusan irraa adda baasuuf CBC ilaalta CBC keessatti isinoofiiliin kun dabalamuun alarjik riyaakshinii faasii agarsiisa inni biraan laangi faankishin teestii jechuun hanga sombii dalagu jiru fi aartariyaal bilad gaazii dhiiga keessaa ilaalu palsi oksimeetirii garuu ala kanaa ilaalu manaajimentiin as miidhaa non drug tiriitimentii barbaachisaan dawaa malee prevention of exposure nama waan itti kaasu beeku waan san baqadhu jettaan drug tiriitimentiin ammoo bronkoo daayileetar warreen bronkaayisan babal'isan beettaatu adireenerjik agoonistii meetaayilizaantiin fa'a akkasumas kortiikoosteroyidii dekootirii moodifaayar yoo sababame diyeetaraa sanirra ka dhufu ta'a aantiikoolinerjikii isaan kun diraagii warreen asmaati inishaal tiriitimentiin salbutaamoodha meetarri doozii qaba yeroo fi facaaftee hanga baasuu qaba meetarri doozii jechuun meetarri doozii inhaalar jedhaniin warreen facaafamu garuu hangi facaafamu sun saffaramee kan jiru. Alternatiiviin isaa aminofiliin miligiraama 5 kiiloo namtichaatiin baay'isloo IV puushiidhaan suuta over 5 minute daqiiqaa 5 keessatti itti fixa. Or adrenaliin 0.5 ml sabkutaaniyusiidhaan. Kabiraa meenteenansii teraappiidha. Warreen kiroonik asmaa qaban asmii yeroo dheeraadhaan in adaltis require prolonged use of anti-inflammatory drug keessaahu bifa inhaleeshiniiti dawaalee anti-inflammatoriidhaa kana yeroo dheertuudhaaf fudhachuu barbaadan intermittent asmaa yoo qabaate namtichi salbutamol inhaler 200 microgram per puffy takka keessa fiifii marsaa takka keessa microgramii 200 jira waan up to 2 puff tuubii taken as needed yeroo takka hanga lamaa intermittentii taate jechuun karraa gadii isa salphaa yoo taate as needed but not more than 3 up to 4 times a day guyyaatti yeroo 3-4 ol gochisuun qabu alternatiiviin isaa epidiriinii fi tiyoofiliinii waliin persistent mild asthma kan jiddu galeessaa tahee garuu katti fufu yoo ta'e salbutamol paafii takka hanga lama pilaas beeklomeetaazani oraan inhaleeshiniidha jira maayikiroogiraama 1000 takka everyday 4 week torbaan lamaaf guyyuu fudhata beeklomeetaazani alternatiiviinsa efedriinii fi tiyoofiliin PO 2 times 2-3 times a day guyyaatti yeroo lama hanga 3 fudhata pilaas beeklomeetaazani bakka salbutamoolidha. Alternatiiviinsa persistent moderate asmaa yoo taate immoo sadarkaa 3ffaarra yoo kan jiraattu taate salbutamoolii paafii takka hanga 2 pilaas beeklomeetaazanii reefu 1000 jenneen san 2000 maayikiroogiraamii goonee oraal inhaleeshinii QVD for 2 weeks jechuun guyyaa hunda torbaan 2 2000 kana fayyadameeti
yeroo mallattoon irraa wayyaahu eegalte reduce to 1000 microgram kumatti gad deebisa. Yeroo mallattoon irraa wayyaahu eegalte. Siivar parsisaanti asmaa yoo taate garuu cimaa yoo taate salbutaamol pafii 1-2 pilaas beeklomitaazan maayikiroogiraamii 2000 guyyuu fudhachuu qabu. Guyyuu fudhata. Hir'isuus. Narsingi manaajimentiin nama asmii qabuuf wanti narsiin gootu asa peeshanta rispiraatoorii istaatasii kan ala karaa qilleensaa kan ilaalu taakka obteeyin histirii of alarjik riyaakshin dawaa kennuun dura alarjik histirii fudhachuun barbaachisa. Filuud adminstireeshin if peeshant is dihaayidireetid dhangalaa bakka buusuuf yoo namtichi hanqina dhangalaa qabaate. Antibiyootik adminstireeshin for underlying respiratory infection dhukkuba karaa qilleensaa kajalaan jiru antibiyootikii kennuuf. Niimooniyaa faatu hedduu jira waan ta'eef. The purpose and the action of each medication itti himuu qabda. Kaayyoodhaa fi tokko tokko dawaa kana akkamitti akka dalagu itti himuu qabda. Tiraayigar tu avoid and how to do so. Akkamitti maal akka dhiisuu qabuu fi maal hojjechuu qabu sanillee ni barsiifta. Dawaa kana akkamitti akka fayyadamuu qabu. Complicationiin nama asmii qabu tokkoffaan respiratory failure. Sirni hargansuu kun dalagaa dhiisu. Ka biraa niimooniyaa. Fiivar niimooniyaan qabu. Atelektaasis. Laangi kollaapsii. Fi istaatas asmaatikasii. Istaatas asmaatikasii asmii irra deddeebitee qabdu jechuun kiroonik foormii asmiidhaati. Tadawaan dhagee. Kompilikeeshiniin isaa tanaa istaatas asmaatikasii irraa kaafne guyyaa biraa ilaalla.